Akkasitti mul'atti mana banatanii akkasitti na arrabsu, obbolaan na balleessu, mana banatanii na arrabsanii. Akkasitti wal xiqqeessine garuu akkasitti wal xiqqeessine hin seene. Tun akkana ta'uu baree silaa ittiin galuun ture. Akka shamarranii gadi baafna jechuun koo cubbuu ta'e. Wayyoo rabbicha. Uff. Lamata waan akkanaatti hin galu. Dhaqaan irraa kadhaa bannaa taati. Irraan irraa kadhaa jaarsummaa isin argadhe bakka. Lammata waan akkasiitti hin galu. Akkasiin na arrabsu seeneen bakka. Wayyoo wayyoo wayyoo. Yaa Rabbi gooftaa koo warra na arrabsaa jiru, haadha koo arrabsaa jiru, yaa Rabbi dhiisi. Yaa Rabbii koo, yaa Rabbii ati dachee samii kana uumte, yaa Rabbi gooftaa koo, an nama hajrii barbaadu, nama sirraa waa guddaa barbaadu, gooftaa koo. Yaa Rabbi ati hin argita, gooftaa koo. Kan na zollomaa jiru, kan na arrabsaa jiru, kan mana banatee geeraraa jiru, geerarsaa kan isaa kana hin laalin, gooftaa koo. Ija hamaan na jalaa hin laalin. Obbolaa kooti in wallaalani, silaa dhufanii na wajjin dhaabatu, kun hattoota, yookiin hattootatu natti bite, hattuu, yookiin ana bada, yookiin si bada. Way ani miidiyaa cufatee bada, si galee, yookiin situ birrii ijoollee deebisee bada lafarraa. Kafaluutu irra sii dhiyoodha. Ani hin dhiisu wallaahi, qabrii haadha koo, qabriin haadha koo nyaate naa nyaatu. Maallaqa shamarran dafqite hin dhiisu an. Sagalee kan namaa ta'us hin jiru, gargaarsan hojjedhus hin jiru. Haga maallaqni shamarranan kaleessa gadi ba'ee kottaa shamarran koo jennaan hayyee Mubaarik koo jedhanii maallaqa gargaaraa turan sana, masjiida ijaaraa turte shamarran. Shamarran amaanaa Rasuulli keenya alayhi salaatu salaam nutti kennanii biyya duniyaarraa godaanan waan taateef birriin dubartootaa deebi'u malee miidiyaan kun nagaan taatu, ajandaan wayii hin jiru, gargaarsi an irratti hirmaadhus hin jiru, shamarranis gargaarsi jara irratti hirmaatan hin jiru. Isinii galee? Waliin teenye ilaaluuf jirra. Sheekoliin, qeesoliin, kottaatii na wajjin dhaabadhaa yoo qulqulluu taatan. Sheekiin himatameera, eeyyee, na biratti himatameera. Qeesiin himatameera, eeyyee, himatameera. Kanaaf na wajjin dhaabachuu didani. Sheekolii, qeesolii, kottaatii adaraa keessan ilmaan keessanii shamarran kun amantiin kiristaanaatis, amantiin pirotestaantis, amantiin islaamaatis dubartii leelisa miti maa? Keessattuu akka amantiin keessa jirutti Rasuulli keenya alayhi salaatu salaam amaanaa jedhani. Maal amaanaa isaaniiti yoon ajjeefame arrabfamuu miti. Wanni na aarsaa jiru la nama tokko Rabbiin an kadhaaf, nama tokko nan arrabsa fadha. Dhaggeeffadhaa, darbee barri wal arrabsuu, wallaahi. Wallaahi fiidaa keessanin shamarran biyya arabaa silas shamarran biyya faranjii nyaachuun hin kajeelamu. Shamarran biyya arabaa bakka keessan fiidaa keessanian anan lubbuu koo qabsiise isiniif keessan, anan lubbuu koo kenne isiniif. As gortee achi gortee ijoolleedhaa birrii kennitee natti bobbaaftee na arrabsuun waan an dhufee asirra taa'ee akka nama muudii hojjedhee jira. Akka nama ana balleessaan bakka. Qoy galmeera namna dhufu kan isheen godha, ishiin kolfinaa rabbeedhaan kolfinaa, komentii cufanaa. Qoy, komentii cufa. Sitti fakkaatee waan an dhufee asirra taa'ee haadha koo tarrabbamte, abbaa koo tarrabbame wayyaa jedhee boo'eennaan bakka likiitti galeera, gurbichi badeera. Geemii an taphadhu hin jiru. Dhageessa? Geemiin an taphadhu hin jiru. Maallaqni shamarran biyya Arabaa kabajaadhaan hin deebi'uuf yoo ta'e gargaarsi an gadi ba'ee ijoollee shamarran biyya Arabaa gaafadhu hin jiru. Dhumeera, dhumeera. Dhumeera, kalas nan dhaabe an cufeera balbala gargaarsaa na biratti. Abbaan barbaade baatamee haa dhufu. Manni koo gargaarsa dhaabeera. Haga haqni hojjetamutti, haga haqni shamarranii sheekiif qeessiidhaan gadi bahamee anaa wajjin dhaabatamee birriin shamarranii deebi'utti, birriin an gadi ba'ee shamarran biyya arabaa ija ittiin gaafadhu hin qabu an. Warri immoo tana qabdan warra haasaa as jala deeme alba'u bitamtoota block godhaa. Tokko. Nama tokko Rabbiin kadhaan nama tokko monan abaaraan abaareen dhabu. Warra mana banatee na arrabsaa jiru itti fakkaate wallaahi in dogoggorani. Namni qalbii qabu, namni beeku, namni obboleettii qabu, namni haadha qabu, namni dubartiidhaaf kabaja qabu ana mana banatee na arrabsu silaa gobas naan jedha malee, bilbilee jabaadhu leenca koo si wajjin jirra naan jedha malee nan arrabsu ture. Maallaqa bucuu godhate yookiin immoo ganaa laganaa fasii allabbaa zillaa ichiliin jetti jalattiin sun. Namni dhuufuu qabu utaaluu hin danda'u, maaliif bop bop godhe dhuufa. Sinii galee dubbiin na mudate kana hattootatu ijoollee ijaaree gadi baase na arrabse. Mana abbaa taamata na arrabsita malee maal abbaa kee fidda? Maal abbaa kee fidda na arrabsita malee, na arrabsiifta malee. Irra caalan anas arrabsiiftee zambiin dabalatinii hattucha. Anas arrabsiiftee zambiin dabalatin geessi kafali birrii dubartii. Wallaahi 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 lubbuu koon itti dhabaan yoon dhiise. Waanan qabe ani dhuuffisu malee hin dhiisu ani. Innaan dhufu waan namni oolee bulee na hubatee gobas naan jedhu fudhee dhufa, waan Rabbillee narraa jaallatu fudhee dhufa. Dubartiin amaanaadha. Qinxiraam eenyu caaltaati? Nama arrabsuu jammareera? Ee, nama arrabsuu jammareera. Eenyu abbaa keetii caaltaa hattu? Rasuula naa caaltaa alayhi salaatu salaam isaan naa caaltaa? Gagama akka duuti jiru hin beeka, akka qabriin jiru hin beeka ambulu. Akka qabriin koo qotamee taa'aa hin beeka. Sigalee akka duuti jiru gatiin beekuuf karaa kanarratti du'uu indoon karaa ittiin du'uun barbaada kan. Karaa kun gad waan geessa taanaan no matter jaalladhe ani. Gadi baaftee ijoollee arrabsiiftee, ijoollee miskiina hin beekne gadi baaftee natti ijaartee, ganda fakkeessitee, gosa fakkeessitee na arrabsiiftee cubbuun dabalatin, cubbuun ati birrii ijoollee shamarranii nyaatte sun iyyuu sirraa kafalameen dhumu leebaa. Birrii ijoollee kafalaa, nan arrabsiisinaa. Ijoollee gadi baatanii na arrabsaartan immoo alhamdulillahi salaatu salaamu ala rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbii ko, yaa Rabbii dachiif samii uumte, yaa Rabbii ilma namaa uumte, yaa Rabbii waan lafarra jiru cufa uumte, yaa Rabbii bishaan irraa nu uumte. Jalqaba irratti yaa Rabbi siif jecha rasuula koo isaanan jaalladha alayhi salaatu wassalaam, isaanan lubbuu kiyya isaanii kennu jecha warra na arrabse hundaa dhiifama godheera. Ha! Jazaa guddaan qaba tokkoffaa. Yaa Rabbii koo si bira naaf haa taa'u, galmee keerra naaf haa taa'u. Yaa Rabbii koo si jechan dhiisiyan. Anis gadi bahee arrabsuu nan danda'a footoo gad deebisee. Laa, kan keetu caala gatii ta'eef si jecha dhiiseera yaa Rabbi. Ati immoo jazaa gaarii naa kenni. Dhiifama godheeraa fi warra na arrabsuu iyyuu karoora qabu sichi dhiifama godheeraaf yaa Rabbi. Kan keetu caala. Qabsoon koo qabsoo haqaati. Maallaqni shamarran biyya Arabaa saamamuu hin qabu. Maallaqni shamarran biyya Arabaa nyaatamuu hin qabu. Deebi'uu qaba hammi nyaatame iyyuu yaa Rabbi na gargaari ati. Yaa Rabbii koo si of hirkaa qabadhe. Si'i kan Rasuulatti himnaan alayhi salaatu wassalaam, ergamaatti himnaan, ergamaa keetti himnaan dubartii amaanaa jedhanii deeman waan ta'eef amaanaa isaanii bakkaan ga'uudhaaf eegicha kee na barbaachisa, sabrii kee na barbaachisa, iimaana kee dhuma hin qabne sana. Fuuldura Rabbiitti boo'e jedheen calluma jedhama. Miidiyaa nama 300 irratti odeessuu barbaada an Facebook yuubii irra bahan suuraa isaa qabadhe. Wal mattaa. Oromoodhaaf qabsaa'e dubartii mana madaamii saamaare. Kottu abbaan barbaade mana koo kottu naan haasa'e yaaki. Ijoollee yoo namni calluma jedhe namarraa gadi hin taamu, dubbiin gabaabsaa. Dubbii gabaabsuu wayya jedheen calluma jedhe. Obboleessa koo hin boo'in, maallaqa sirraa kafala. Kanas yeroo inni atuu narraa kafalta. Dhageesse, atuu narraa kafalta. Eenyuun kafaleedhu dhugaadha kalas erga sirra jiraate jedheen. Erga sirra jiraate obboleessa koo. Hayyee kalas namni tokko narra jira jennaan kalas nama dhugaa ta'een fudhaa. Erga sirra jiraate hidhamte jedheen naan buusu. Keessaan sagalee irratti gurte kunoo yoom dhaabate himannaan isaa. Kijibaa lakki, kijibaa Mubaarik, maali dhugaan dubbanne ati? Maaliif Oromoo koo kijiba? Kijiba uummatatti himta naan jette mucaan keessaan dhuftee. Hoo kunoo laalaa. Hin kijibin aboo. Balleessiteetta balleessiteetta dhiifama gaafattee deemta. Inna kana irra si deebiseen si fida barbaannaan. Sagalee kee jira sagalee kee mormita moo kana hundala. Kana kijibda moo. An waa ragaa qabadhu malee intinaan jedhu qabi. Ganama mee ganamaan adda baafadha, okay? Ganamaan adda baafadhee sitti hima, okay? Na eegi. Maallaqni galee jira moo hin galle ati akkaawuntii kee Hamzishaa of salphifte wallaahi. Wallaahi of salphifte tasa. Koon Itoophiyaa deema sagalee keetii waliin. Nigdi baankiin yoo hanna jammare nigdi baankiin hattuudha jennee irratti duulla. Yoo humna qabaate immoo nigdi baankiin nama kana to'annoo jala nu oolchuu qaba. Nigdi baankiin hanna jammarraan hattuudha jennee itti himna. Lammii Itoophiyaa tokko waan. Nigdi baankii waraqaa kanaa namaa kennuu eegaleedha. Obboleessoo an haqa qabadheen deemaan yoomiyyuu hin injifatamu. Gosii keetii miti wallaahi OMN'n miidiyaan guddaan yoo duraa irratti bane wallaahi nan injifatu. Rabbii kun qabaan of kaa. Rabbii kun na duuba jira. Sin beeku an siin haasa'ee hin beeku an. Si gale na jalaa hattee hin beektu ati. Na zulloomtee hin beektu dhugaadha. Laa sin kabajaa miftaa koo dhiisi hin jedhin. Bakka suuraan koo gad deebi'aa jirutti taa'ee boo'aa jira ammas. Bakka suuraan koo gad deebi'ee jirutti dhaqee taa'ee boo'aa jira. Namni 3000 dhiisaa kalas jennaan tole jedhee jechuudha. Qalbiin namaa sajada jedhee narraa hafee miti an. Sini galee narraa hafee miti an. Maal irraan kafala bakka jedhee namaa dawwale. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Habibi baay'een si jaaladha baay'een si kabaja dhiifama naa godhi kabaja kee tokkitti dhaaban sila jecha jijjiira ture suuraan koo bakka inni gad deebifamee arrabsamaa jirutti namni kun jalqaba nama gadi baasee dubartoota natti gad natti baasee na arrabsiisaa jira tokko jedhi dhageessa Bakka suuraan koo gad deebi'ee jirutti immoo ammas dhaqee boo'aa jira. Kanaaf haqa jirtuun ummataa himaa bane. Mucaan erga narraa baate an maallaqa kana hin barbaadu jette mucaan. Maaliif dhugaa kiyya sagalee an sitti ergee fi waraqaa inni ittiin sii galcheera jedhe maaliif ummatatti naan dhiyeessine jennaan dhiisin jedheen. Namootaan jaalladhu kabaju dhiisaa baqqa nu sataraa jedhaa jiru dhiisaa jedhaa jiru dhiisin jedheen lafaa fuudhee jechuudha. Jennaan Tole baqqaa jette. Maallaqa nan kafalaan jedheeni. Tole jette. Amma immoo as goree ammas in bo'aa jira. Ani immoo beektaa ragaa hagamin qaba beektaa Afrikaa ragaa. Haga nigdi baankii maqaa balleesse mucaan kun. Waraqaa nigdi baankii foojjitee hojjechiisee si erguu nan danda'a amma. Waraqaa nigdi baankii fakkeessee maallaqni kee galeera jedhee mucaa ta'absaa ture sanuu sagalee isaa hin harka jira. Control godheera sagalee isaa kan inni qoyi maallaqni amma galaa jira bor ganama galaa jira galeera bakka baankii dogoggore maali kan inni jedhe hunda harka jira ragaanaaf jechuudha. An amma waan barbaade nigdi baankii arrabsuun eegala Amaariffaaf Tigiriffaaf afaan hin beekuun biyya Dubaay jira mana Sheekaa Roobee yoo argite Sheekaa Roobee jala sarchi yoo goote hin argitaanii achi jira. Mana isaanii osoo hin taane waliin gastii irra jiru. Kanaaf na of oolchita dhiifama naa godhi. Nama 900 nama 950 qabadhee sii bilbilee. Namni garuu sagalee kee eenyummaa kee hin beeku. Kabaja keetiif si dawwale an amma dhugaa jirtu gadi baasuun barbaade an jechuun kijiba maqaa na balleessee jedhaa jira. Ani immoo akka kijiba hin taanee fi akka waraqaa kijibaatiin maallaqni kee galeera akka inni bo'aa jiru mata sanaa miti dubbichi sii galee. Wallaahi akka sanaa miti. Tokkoffaa maallaqa siin galchine sii galche jedhee mucaa ta'aabsaa ture. Lammaffaa immoo maallaqa siitii wajjin hin qabame isa jedhe sirreeffama barbaadaan erga qabamee bahee maallaqa sana fuudhe. Sii galee? Kun amma sheekaa roobee sarchi yoo gootee piroofaayilii isaanii tutte mana inni jira mana inni itti bu'aa jiru sana argita. Suuraa koo gad deebi'ee mana sanatti immoo. Kanaaf anis ofirraan falmadha, ati garuu natti hin mufatin. Bakka ragaadhaan iyyee intala fidee intala himachiisaan. Intalli dhuftee himatti amma. Ee. Na arrabsuu jira amma deemee deemee na arrabsuu jira kan himate anaa miti isan beeku. Waa tokkitti hubattala Mubaarakiif ati wal beektaa yoo jette, hin beeku yoo jedhe, kalaas, ani qiimii wal irraan qabu jechuudha. Galee qiimii wal irraan qabnu. Ulfaadhu, ulfaadhu. Kanaafi ummata keenya, namni amma as goree achi goree bu'aa jiru kuni kan inni qabatee deemaa jiru kijiba. Maaliif yoo jettanii, ragaan qabu isinii baasaan. Tokkoffaa, ila dhugaa jaallattu moo nama jaallattu isin? Dhugaa laa dhugaatu mee dhaggeeffadhaa, callumee dhaggeeffadhaa. Gaafa kijibni wayiin irratti argame yookiin an haasaa waliin dhahe ana miti, suuraa haadha kootiin isinii maxxansa, gad deebiftanii arrabsuu mirga qabdu. Gaafa kijiba wayii harkatti qabdan suuraa koo miti, suuraa haadha kooti isinii maxxansa isiniin jedhe, gad deebisaa arrabsaa, ana isinii eeyyame qabadhaa kana. Dhugaa jaallattu moo gandummaa jaallattu? Dhugaa jaallattu moo waa biraatti amantu isin? Dhugaa jaallattu miti? Dhugaa baasu. Dhugaa baasu. Dhugaa jaallannu. Okay, na caqasaa. Na caqasaa gaa, dhugaa isinitti hima. አንተ ጠንባሮ እናቴ ነኝና ውጣ ከዚህ። የአረንጓዴ ቢጫ ባንዲራ ተሸክመ እዚህ ግማታም ግም የገማክ ቡቹላ ውጣ። Kana keessa karaa argattee dhugaa jaallanne miti. Intaloon kun zollomamtee jirti. Intaloodhaa dubbachuu miti ani. Dubbicha karaa kootiin dhufee dubbii natti dhale dhale. Hin sodaadhu ani intala afoona lillaa an sitti mufadhu, yoon du'eyyuu afoona lillaa siin jedhee jira. Maaliifi dhugaa irratti nama sodaatu miti ani. Dhugaa malee nama hin deeggaru. Yoo dubartii taates, yoo siin kijibaan natti dhufte nan garafa keessaan. Dubartiidhuma iyyuu jechuudha. Dhageessanii amma maal godhe, maal mucaan kuni Miftaa block godhi warra afaan banu. Mucaan kuni ani hin xunneeni, intalli kun dhuftee an gandi kee eessa, ati eenyunni, maal hin jenneen. Yeroo intaloon haadha hin qabu, abbaan qabu. Kootiif abbaan koo ana sabiyyummaatti ijoollee sabiyyii sadii moo afur natti dhiisanii du'anii, ani immoo biyya Joordaaniin jira, maallaqa naa galchi jedhee itti ergadhee jennaan birrii koo nyaatee naa erguu didee jetteen boosse. Yeroo isiin boossu akka nama tokkootti natti dhaga'ame dhugaa. Heeruma hin qabu naan jette. Heerumee hin qabu, heerumuuttis hin qabu jette. Baradhee hin qabu, barachuuttis hin qabu jette. Duudaa jaamaadha jette. Maqaa koo barreessuu hin qabu, hin beeku jette. Ijoollee na taajjabdu yeroo sana. Yeroo mucaan kun himattu miidiyaa irratti malee keessaanii miti. Sii galee? Baradhee hin qabu, barachuuttis hin qabu, heerumee hin qabu, heerumuuttis hin qabu, ijoollee yatiiman guddisaa jira, maallaqa ijoollee yatiimaa na jalaa nyaate, obboleessi koo dhukkufatee mana yaalaa jira, ji'a 9 hadha. Maallaqni koo biyya naan geenye jettee natti himannaan lakkoofsa kee naa kenni jedheen lakkoofsa namichaa fuudhee itti dawwale bbo. Iimmoodhaan ittan dawwale, gara hundaan ittan dawwale, gara hundaan itti deeme, namni kun silkii cufate, garuu as jala taa'ee dhaggeeffataara. Maal godhe jechuudha? Ganama subii ka'e kan ergasii intala kana blockee jiru. Dhagaa barechaa gurra banadhaati la warri dhugaa jaallattan qofti. Warri dhugaan jaallanne immoo ilmoo keetiin cubbuun kun aboo. Cubbuun isin hadhaa. Ijoollee shamarranii afaan qabdanii. Dubartii miskiina kaleessa masgiida ijaari jettanii, miidiyaa ijaari jettanii maallaqa harkaan gursaa turtan, keessattuu ana. Isinii galee, ijoollee biyya Arabaa aamilee maaliitiin birrii isin nyaatan naan callumeedhaan hin danda'u. La'annu fidi masgiida ijaaraa, rakkataa gargaaraa, dhukkufataa gargaaraa, Booranaan gargaaraa, jinni gargaaraa jennee hudha qabaa jirra waan ta'eef hin callisu naniyya. Jireenya koon itti dhaba, lubbuu koon itti dhaba waan kanatti jechuudha. Nam tokko hin gaafatamu, ana gaafatamu. Aboo, ijoolleen biyya Arabaa biyya waa meeqa gargaaraayyi? Maatii yatiima biyyatti gargaaraa maal godhaayyi? Isiin raafte harka duwwaatti biyyatti galtee shorommoxaa waa meeqa jedhamti ijoolleen biyya Arabaa. Ijoollee biyya arabaa baalageedha jedhamtiin. Tokko baalagattee maatii tokko keessa iyyuu baalageen tokko hin dhabamtu. Ijoollee biyya arabaa nama 50,000 Dubaay jiru keessaa dubartiin lama baalagdee jennaan, ijoollee biyya Dubaay jedhamee maqaa guutuun badhaadhaan yeroo ammaa. Shamarran biyya arabaa yeroo jedhamu silaa kan ittiin yaadatamuu qabdu khayrii, masgiida, sinii galee, hiyyeessa gargaaruu, dhukkubataa gargaaruudhaan yaadatamuu qabdi turte. Galanni nama udduu namaa goobee dhuufuudha jedhani. Isin hin beektan waa'ee ijoollee biyya arabaa. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa hadhasin. Ustaaz Raayyaa jettanu nashiidaa baasee fi ijoollee biyya arabaati. Keessattuu ijoollee biyya arabaa keessaa jedhe. Siin bana, yoo gurra hin qabaanne gurri kee haduudu, ilmoo keetiin Rabbi siif habaasu. Dhageessee, cubbuu ati ijoollee biyya arabaa irratti hojjetaa jirtu. Gandummaa jettee, firoomaa jettee, gosummaa jettee, nama ijoollee shamarran biyya arabaa keessa nyaataa jiru silaa na wajjin dhaabattee kan saaxiltu. Hadha. Wallaahi nuun darbu. Ijoollee takka galatoomaa jennee beennaan ijoollee biyya arabaatiin. An ijoolleen biyya arabaatii, an ijoollee abbaa jaraati, an obboleessa jaraati, an xabaqaa jaraati, na baraa adhaa miti ban. Feesbuukii dhumarratti akkanaa. Maaliif yoo jettan immoo, ijoollee biyya arabaa gaafan gadi ba'ee boo'ee Liibiyaa keessaa namni qabame jedhu, Kairootti waa dhukkubfate jedhu, biyya keessa rakkoo jira jedhu, kan naa owwaatu ijoollee biyya arabaati. Dhiifama naa godha, warri biyya faranjii keessan jirtanuu miti. Hedduu keessantu jira amma. Dur waliin beeknu garuu. Hin beeku gaa, waraqaa dhufe na qaqqaba gatii ta'eef Feesbuukii irraa wal beekuu, na beekuu dandeessu isin. Garuu akka ijoollee biyya arabaa, akka Itoophiyaatti akka ijoollee biyya arabaa namni biyya qaqqabe hin jiru. Qabsootti yoo deemtan, namni barakaa keessatti Marroos gargaaruu ta'u, eenyuun gargaaruu ta'u, ijoollee biyya arabaati. Masgiida ijaaruu, dhaabbata kiristaanettu maal jettu, ijoollee biyya arabaati. Dhukkubfataa maal maal maal, ijoollee biyya arabaati. Ijoolleen biyya arabaa mana hin qabdu. Bultii hin qabdu, bakka bultuu hin qabdu, waa tokko hin qabdu. Maqaallee hin qabdu, silaa maqaadhaan galti miti namni. Maqaallee hin qabdu. Maqaallee hin argine. Hello. Kanaafi ijoollee biyya arabaa hundi keessan iyyuu waliin dhaabachuu qabna. Yoo xiqqaate maqaa gaarii kennuufii qabna. Yoo xiqqaate xiqqaate maqaa gaarii kennuufii qabna. Maqaa gaarii isin galee, maqaadhuma gaarii wayi. Jechuun yoo Saudii keessaa intalli tokko maraattee yookiin maraachuu kaatee qullaasii viidiyoo of shamarran Saudii jennaan, nu walitti qabne kan mana xalabaa keessatti ijoolleen arabaa boksiin dhahaa, teessaan dhahaa, caammaadhaan dhahaa akka saree jechuudha. Mana keessa walitti qabne ijoollee Saudii jenna miti ma nan kijibee? Ijoolleen biyya arabaa baddeetti, ijoolleen Saudii baddeetti, ijoolleen Dubaay baddeetti jenna miti ma? Maaltu si galchee jedhaa turtan. Wallaahi waa'een ijoollee.